uumaa naannoo kana jiru hanga tokko tajaajila kennaa haa jiraatu malee guutummaatti tajaajila kennuu qabu hin kennine. Kanaafuu abbootiin qabeenyaa ikkooturizimii irratti bobba'an haroo kana osoo misoomsanii ofis jijjiiranii madda galii biyyattis guddisuu waan danda'aniif kottaa na misoomsaa jedhama. Qabeenyi dheedhiin akkasumatti magaalaa gidduu taa'ee jiru kun. Haroon Dambal haroo bareedduudha. Iddoo ga'umsa turizimiidha. Haroon Dambalii fi Baatuun waliigalatti iddoo ga'umsa turizimii waan ta'eef akka waliigalattis turistoonni yookaan keessummoonni biyya alaatiifis biyya keessaaniis gamana yoo dhuftan tajaajila gahaa argattu jedhee yaada. Kanaaf gara haroo Dambalii koottaadha. Abbootiin qabeenyaa qarqara haroo Dambaliititti loojii riisoortii adda addaa ijaaruuf barbaadan lafa qabnaa koottaa isiniin jedha. Gaara Gadaamota. Gaarri kun magaalaa Baatuu irraa gara dhihaatti kiiloomeetira 12 fagaateetu argama. Moggaasni maqaa isaas Gadamsi Durdur hedduminaan waan as jiraatuudhaaf gaara Gadamsaa kan jedhurraa mogga'ee jedhama. Irra keessi gaara kanaa hektaara 70-80 kan bal'atu yoo ta'u olka'iinsi isaa irra galaanaarraa meetira 904 olka'ee sulula qinxaamaa guddicha keessatti argama. Namtichi lammii Ameerikaa Piroofeesar Wandroof bara 1972 akka lakkoofsa Itoophiyaa qorannoo adeemseen gaarri Gadaamotaa umurii waggaa 2260 akka qabu mirkaneesseera. Manni yookaan mana jireenyaa allaattii rumichaa jedhamu ta'uun isaa ammoo adda godhaa jedhu ogeessi waajjiraadhaaf turizimii aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa obbo Tashaalee Leenjisoom. Bakki kun bakka seenaati. Iddoon isaa kun iddoo allaattii baay'ee biyya biraa keessatti waan argamneef biyya kana keessatti waan argamuu fi bakkeen kun kunuunfamuu qaba. Gaara Gadamoota wajjin kunuunfamuu qaba kan jedhuun ganda qamoo garbiitiif ganda gaalloo hiraphee ganda abinee garmaamaa kan jedhu kanneen ganda warjaa washguullaa walitti qabnee mariisisuudhaan bakkeen kun lafa seena qabeessa waan ta'ee fi bosonni kunniinis akka dacha'u. Iddoo seena qabeessi kun yeroo ammaa tuttuqarraa eegamee kunuunsamuu isaatiin bosonni badee ture deebi'ee bineensonni garaagaraa gara kanatti deebi'aa akka jiran obbo Tashaalaan kan dubbatan. Kun ammoo madaala uumamaa eeguu bira darbee madda dinagdee hawwata turizimii ta'ee waan tajaajiluuf muuxannoon kun bakka birootis baratamuu qabaa jenna. Odaa tuuta. Odaan tuutaa godina Shaabaa aanaa dugdaa ganda baqqalee girrisaa keessatti argama. Magaalaa Adaamaa irraa gara ba'aatti kiiloomeetira 85, magaalaa Maqii irraa ammoo gara kibba dhihaatti kiiloomeetira 6 fagaatee argama. Odaan tuutaa uumamaan iddoo tokkotti tuuta uumee kan jiru yoo ta'u baay'inni isaas hanga 450 akka ta'u ragaan kan mul'isu. Ol dheerinni odaawwan kanneenii ammoo odaawwan biroorraa adda waan taasisuudhaaf caalmaatti ofitti nama hawwata. Bakki kun bara 1948 dura duwwaa akka ta'ee fi bara 1948 keessa lagni Maqii guutee bishaan dirree kanarra dambalee ciisee ture jedhama. Booda gaafa bishaan bakka isaatti deebi'aa dhufu odaawwan kunniin bakka sanii biqilanii jedhu jaarsoliin umriidhaan raagan. Odaawwan kanneen keessaa odaan guddaan damee 6 qabu gosa Oromoo 6 jiillee bakka bu'a jedhamee hawaasa naannoo sanaa biratti himama. Namni odaa kana mure cinaacha boorantichaa akka muretti ilaalama waan ta'eef kabajaa fi ulfina guddaatu odaawwan kanaaf kennama. Tulluu Cuqqaalaa. Tulluun Cuqqaalaa magaalaa Finfinneerraa kiiloomeetira 79 gara kibba lixaatti, Adaamaarraa kiiloomeetira 87 gara lixaatti fagaatee argama. Magaalaa guddittii aanaa Liban Cuqqaalaa Adulaalaa irraa kiiloomeetira 3 gara lixaatti dhiyeenyaan mul'ata. Tulluu kana tulluuwwan biroorraa adda kan taasisu fiixee isaa gubbaa haroon ciisu jiraachuu, manni amantaa umurii dheeraa lakkoofsee fi meeshaalee hambaa seenaa dheeraa qabu jiraachuu,
iddon waqe fanna oromota sida nabe achitti argamu ballina lafa hektara kuma 42 dibbashani fi shanta maqawachun isa akkasumas garkun halaqillensa barama sadi jechun jallisa gammoji giddunisa baddadare fi irisa baddataun addaisata isam tullun cukala tullu sene qabesata ulle yeroamma musannu wama gara kana rajiru ijar samanatif dalladaf qoranif tiledaf kan kana fakkatanin ciramani manca samuratti argamu kunammo biye gabbatan lolaranni qame akka godanuf sawabata ubradarbe balafa lamaqillen sa dunya rasa jiruf dabalatataye nanno ratti ibba fida wantaydaf egamu qabam tullun cukala وفتاكو كانتي بوسنو ماما نرعين شرنا جدي يرو ارغايسا دبرساتو شكالا نرغي امتا بلاتي وانتا اني جدي همور افسريتي اني سنجال لدى اكفراتي اسن مافنا لالتو اكديناتي ساعنام نهند باكوالو ريتي ابدان نبوون هلياكي ستي غوبتاني اموب بوباكو جلتي خنافاني يدي قامموتو ماتي حانا برسن تلاتا كتي قطوفي كبريتي يسوف سيرتي جد فاركي بيولسا اواش داندي اداما حرر دردوا جيبوتي گي سقوتني يوي ملتن مغالا متارا تقواچي قطامورتني پاركي بي يولسا واش بتافي مرغتي دبري دبري دان وليفي گديجتني داوچا ديمتو نوتي گرو يادان سين قوني گرا پاركي كانت گوراجرام باركين بيول الساواش فنفنير را كيلومتر إبتوكو سغلت من شنغر باعت فغاته سلو لكن تاما قد چكي ستي أرغمام بلن لفا باركي كنا سكير كيلومتر إبتور بافشان تمي جايو تاو منينسون ني بسونا غصة سدي تمي توكو في سمبرون ني غصة إبافري في شان تمي سدي باركي كنا كي ستي غلماني جراتو كيسما سمبروت ني كنين اك باستارتس چات سان بردس ستوكس بردس اوف پري yellow throated seed eaters jeraman sembrota biyekenya qofa keset argamana kate qorannon mirkana ejram parking biyole sawash angafa parki wan biye kenya unda kante fi barakula sagal afurtami saddet dange fame undaya kajiru sinan kamulisu barakula sagal jatami tokamo gorsa UNESCO ra argamin serriti mbulmata parki cha parlama biye titim mirkanae beninsoni fi kabenyu wamana anno kana akakunu samu kaban ragga ejram beninsoni bosonana anno kana jiran akahin adam samni e gubrati beninsoni sanyi nisani lafarra baduraf yaddo ke segalam gara parkii kanaatti seenanii akka eegumsi godhamuuf xiyyeeffannoo mootummaa kan itti argate jaarraa walakkaa dura ta'uusaati. Bakka muraasa paarkii Awaash waggaa guutuu yeroo kamiyyuu daawwachuun ni danda'ama. Kallattii kibba paarkichaatiin yeroomni hin jiraatin konkolaataan kamiyyuu seenee bakka fedhe ga'uudhaan turistootaaf tajaajila kan itti kennamu haala mijataa qaba. Paarkiin biyyoolessaa Awaash turistoota biyya alaa fi biyya keessaa garasitti daawwannaadhaaf imalan kan gammachiisuu fi bashannansiisu akkasumas madda galii ta'uudhaan hawaasa naannootiif tajaajila kennaa jira. Qabeenyi kun kan lammii biyyattii hundaa waan ta'eef hunduu akka qabeenya isaatti kunuunsuun murteessaa ta'a. Kana caalatti fayyadamuudhaaf, kana caala turistoota akka ofitti harkisu taasisuudhaaf, daawwattoota akka ofitti harkisu taasisuudhaaf, kana caala fooyyessinee, kana caala cimsinee wanta isaa barbaachisu, eegumsa barbaachisu bineensota yeroo dhufu bineensota karaarratti bineensota adda addaa argee jira. Bineensota kan yoo isaan kunuunsi godhamee fi caalatti iddoon kun turistoota yoo harkise galii guddaa irraa akka argan akkuma biyyoota kanaan guddatanii biyyoota alaa kanaan guddatanii nutis kanaan guddachuu akka dandeenyuu fi borutti abdii guddaa naannoo kanarraa argachuu akka qabnu kan inni irraa hubadhu jechuudha. كا
kallattii paarkichaa gara kibbaa keessaa osoo hin bahin sulula Awaash bakka garaa garaatti qoqqoodamee waan harka namaatiin tolfame fakkaatu ilaaluun ammoo gammachuu biraa nama keessatti uumama. Sulula Awaash bakka kanatti laga lamatu wal argaa jechuun laga Arbaa Diimaa fi laga Awaash. Paarkii Awaash keessaa